بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كي المان رومو شمرن كي نقاقالي اكم جرتن بقى جراتني نعمس بقى جرتن التربي سيوتين هاجرات جتا فيديو كي كم براتني سنت دي بيئتين جرا اكو مرقا جرتن مؤجنات يوقع فت عائرة هو جتشو تجرا جتشو دا كوني سي بكوني سا يوقعن امو اكاتن ترتيب اتوانتو تتدبلني بكيساني اكو ما كان لتي دراني سنت ni dabarsee sanitti kaameera paakingi baawdari aannan akkasumas hanqaaquu zayitii fi wanti barbaachisu isaanuma kana. Kana booda walitti daballee bukeessinaa. Eega bukaa'een boodatti waan barbaanne saayizii barbaannetti ashkiila isaa jechuudha. Akka barbaanne hojjechuu dandeenya feenu wanta akka korosoonaa hojjechuu, fermoozaa hojjechuu, waan akka onnee, waan mallattoo onnee fakkeessinee hojjechuu, biqiltuu adda addaa yookaan immoo ilillee fakkeessinee hojjechuun suni fedha keenya irratti hundaa'a. Ani amma kanarratti onnee yookaan immoo qalbi isa jedhamu san isa dizaayinii saniin hojjechuu barbaada. Maaliifi gizee abbaan manaa keessan bakka wayii deemee isinii galu. Waan akkasiisan akkasitti hojjettanii jaalala keessan nyaata jaalalaa hojjettanii dhiyeessitanii gammachiisunis waan jiruudha jechuudha abbaa manaa keessan. Yookaan immoo abbaan manaa haadha manaa isa affeeruu hin danda'a jechuudha. Maaliif kun shamarran qofaan hin daanga'u ilmi dhiiraas hojjechuu hin danda'a. Maaliif hojiin qaamfiin qabu waan barbaaddan hojjechuu dandeessan hojii dhiiraa hojjechuu dandeenya? Dhiirri hojii dubartii hojjechuu hin danda'a. Hojiin kabaja. Kanaaf egaa ammaamee akkaataa itti onnee fakkeessee hojjedhu wajjin laalla. Turtiin keessan na wajjin haa ta'u inshaallah. Warri beeytanis nuti kana hin beeyne warri jettanis beekumsa keessan dabalataa isiniin jedhe yookaan yaadachiisa jedhee jira. Ani hin beeytan jedheeti miti kan hojjechaa jiru. Yaadattanii ramadaanni kalaayee akkasumas ayyaanota garaagaraa irratti dagachuu jira. Ani ni dagadha. Amma waan hojjedhu keessatti ni dagadha. Waan irraa ture tokko jechuudha. Yaadachuun barbaachisaadha. Kanaafi wantoota warroonni xalabaata adda addaa asirratti dhiyeessitanis ani of ta'ee wanta dandeettii qaburraa namaa qooda malee waan hin dandeenye fi waan hin beekne tokkorraa dubbachuus hin fedhu. Kanaaf dhiifama warroonni kana dhiisi waan biraa hojjedhu sabaaf hojjedhu maaliif yookaan immoo quraana jettanillee hunduu gahee ofii hojjataa kennama ofii hojjata yookaan immoo waan rabbi isaaf kenne tokko hojjata malee waan namni jedhee miti kan hojjetu. Maaliif namni namaan ajajamu gaafa ajaja namarraa dhabe karattafa. Kaayyoon isaa karattafa. Namni sammuu ofiitiin immoo waan tokko tokko hojjetummoo abbaan fedhe ajaje ajajuu baate hin beeka kaayyoo isaa hojii isaa waan ta'eef duubatti nafu jechuu. Fakkeenyaaf nama tokko yoo karaa ajajan yoo karaa hin beekne mi'a eebbaa ebalu yookaan haadha ebalu karaa nama ebalu mana ebalu nama fidu eessa hoo jedhan karaa saniin agarsiisanii. Yookaan immoo si agarsiisa jedheenii deemanii egaa karatti yoo dhiise namni sun mana sana waan hin beekneef karama sanitti hafa. Akkuma kana jechuudha namni tokko yoo kana godhi siin jedhe yoo waan inni siin jedhe san ofii keetii ofitti amanamummaa hin qabaatin yoo wajjin deemte karaa itti yoo akka tasaa akkasi gatu ta'e achumatti hafta jechuu barbaadeeti. Kanaaf warroonni xalabaata adda addaa jechaa jirta dhiifama wajjin kan beeytan akkuma beeytanitti. Kan hin beekne baradhaa irraa fayyadama. Bismillah.
mala mijeese walitti dachaana hangasiif turtii gaarii. Obboleeyyan kiyya akkanatti qopheessinee jirra. Lixxee kukkunnee haala kanaan qabbisnee dheeressinee kenna. Maalif saayizii barbaanne san gochuuf jechuudha. Akkanatti qaqal'isnee dheeressuu qabna. Egaa akkanatti dheeressinee booda maal goona? Fakkeenyaaf hin foona jechuudha. Akka inni nuu bareeduuf jecha. Akkanattis mataa garuu yoo foon diizaayin hedduu bareedaa tokko nuuf ta'a jechuudha. Haala kanaan walif finnee haala kanaan hin foona. Haala kanaan eega foonee booda. Saayiz akkana kana nuu dhufa. Saayizii kana eega finneen booda asii wal qabsiifna. Kana booda haala kanaan keenna. Kabiraatis akkasuma garuu diizaayin san baasuuf jecha akkanatti haala kanaan wal qabsiifna. Eega haala kanaan wal qabsiifneef amma kun onneedha. Akkuma argaa jirtan saayizii onneeti. Bareedu sufaatu jechuudha. Kabiraallee diizaayin akkanatti baasne asiin asitti haala kanaan wal qabsiisna. Haala kanaan sahana qopheeffannee yookaan meeshaa ittiin ibidda keessa galchinu keessatti haala kanaan qopheessina. Inshaallah qopheessee isin agarsiisuuf jira. Haala salphaa ta'een jechuudha. Haa ta'u bukoo isa tolchuu qofa. Haala kanaan. Haala kanaan saayizii onnee baasnee jirra jechuudha. Aanni amma sahaana keessatti hin dalage isin agarsiisa. Aanuma kanaan cufna guutuu isaa jechuudha. Egaa cufnee guunnee san booda xixiqqoo ala tursiisnee uffifnee jechuudha. Egasii ibidda keessa goona. Kanaaf turtii gaarii hangan sahaana keessatti naqee isinitti deebi'utti. Obboleeyyan kiyya haala kanaan saayiza baasatiin jira. Saayiza onnee bareedus baatu. Inshaallah hanga tokko yeroo bilchaate bareeduu danda'a. Haala kanaan hanga tokko saayiza san qaba jedheeti yaada. Akkasittis bareedu baatu. Kana booda inshaallah xumura irratti wal agarra. Hangasii turtii gaalii obboleeyyan kiyya xumura irratti wal argina.
isin irratti rikoordii yookaan immoo viidiyoo dheeressuu hin barbaanne waan ta'eef haala kanaani inshaallah walitti deebina. Obboleeyyan kiyya bilchaatee jira akkuma argaa jirtan kanatti meeshaanis bareechisuu baatu hanga tokko hojjadhee jira jiree yaada. Isin immoo kana caalaa akka bareechistanii dalaydan abdii guddaa qaba jechuudha. Ajiina yookaan bukoon isaa kana fakkaata baay'ee namatti tola jechuudha. Akkuma beekamu namoonni tokko tokko bukoo isaa sirriitti akka inni hanga fooliin dhawutitti katruu barbaadan jiraachuun mala. Anaaf inni naaf hin ta'u akkuma kana dura isinii tuqe warri beeytanis kanaan adda gootanii wanta itti dabalamuu qabu dabaltanii wanta hir'isuu barbaadanii sirreeftanii akka barbaadanitti dalaguu ni dandeettanii waan jibbitan jiraachuu danda'a kana keessatti. Kanaaf immoo kana isini hundi murteessan isini. Anaaf immoo akkanatti naa ta'a. Isinis akka barbaadanitti waan barbaadan hojjechuu ni dandeettan jechuu barbaadeti. Hedduu galatooma Oromooti. Isin jaaladha, isin kabaja. Rabbanaa olitti isin haa jaalatu isiniin jedha. Barbaadnu haala kanaan fuunee nyaachuu dandeenya. Amma waan ho'aa ta'eefis jechuu danda'a.